Rabbi yaa Mawlaana si malee maal keenyaan nu taana nu dhaabii gaaddisa imaanaa yaa mootii olaana. Rabbitu isinitti dhihoodha ilma namaarra ka namatti dhihoo Rabbi. Rabbiin ati sagal ilma namaa sagaleetti qabdee himattu yeroodha. Rabbiin rahmata isaatiin nurraa haa qeebalu. Nama baay'eetu ka dheebuutti oolu, ka beelaan oolu, akkasii wajjin kan soomni isaa hin jirre zeero Nabi sallallahu alaihi wasallam nu himan hedduu jira. Nuti dheebuu adda addaatti oolla, dheebuu ibidda jahannam jala Rabbiin nu haa baasu. Sanuma jalaa bahuufi kana dheebuutti oollu. Beelatti ka oollus sanuma kanuma ibidda jahannam, beela ibidda jahannam keessa akkasuma dheebuu ibidda jahannam san baana jechuufi ka duniyaa kanan dheebochuutti jirra. Warra dheebuu ibidda jahannam jala bahu Rabbiin nu haa taasisu. Beela ibidda jahannam jala bahu Rabbiin nu haa taasisu. Ilmi namaa guyyaa qiyaamaadhaa warri ibidda jahannam akkaana bishaan qabbanaa barbaadan jedhan. Dheebuun arraan tanaati Rabbiif jecha dheebottuu guyyaa san ibidda dheebuu ibidda jahannam jalaa si baasa. Yoo ati haqa eeggattee waan Ramadaana balleessu irraa if eeyde, arraba kee tiiyfattee, gocha kee tiiyfattee soommante jechuudha. Dheebuun ibidda jahannam Abdallah ibn Umar radiyallahu anhu sahaabaa guddaadha inni. Gaaf takka bishaan dhuge je'e. Bishaan qabbanaa takka dhugeeti fabakaa boo'e je'e bar. Fashtadda bibukaa'i boo'ichi isaa itti jabeesse, boo'usaa keessatti jabaate, itti jabaate, sirritti boo'e je'e boo. Boo'uu dhiise. Boo'uu dhaabuu dide je'e. Akkaan boo'e je'e. Bishaan qabbanaa dhugeeti bar. Faqiila lahu maa yubkiika. Maaluma si boochisa yaa Abdullah ibn Umar jedhanii gaafatan ummanni. Qaala dhakartu aayatan fi kitaabillahi azza wa jalla. Aayata Rabbii takkan yaadadhe. Aayata Rabbii ka akkaan nama sodaachisu. Ka warri ibidda jahannam guyyaa qiyaamaadhaa qixaaxaa itti jabaatee barbaadanii waa barbaadanii waan barbaadan dhaban. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala wahiila baynahum wa bayna maa yashtahuun ni gaarradama, ni cufama jidduun isaaniitii fi jidduu waan isaan barbaadanii. Waa baay'ee barbaadanii warri ibidda jahannam garuu waan san argachuu hin dandahan aayata jedhu yaadadheetin bu'e jee duuba. Maal je'e? Faqaala araftu anna ahla annaari laa yashtahuuna shay'a illa almaa'a albaarid وقد قال الله عز وجل ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. آية ريفو وحيل بينهم وبين ما يشتهون جدو يا دديدي waan isaan jaallatanii fi isaan jidduun gaarradamee cufamee waan barbaadan argachuu hin dandahanu je'eeti san booda nan beeke jedhe. Warri ibidda jahannam waan isaan barbaadan laa yashtahuuna shay'an waa takkallee hin barbaadanu illa almaa albaarida bishaan qabbanaa'a qofa barbaadani. Yeroo gubaanatti jabaatee waxalamanii bahuun hin jiru, du'uun hin jiru, dullumni hin jiru, namarraa ibiddi jahannam laaffifamuun hin jiru. Yeroo qixaanetti hammaate wanni isaan akkan barbaadan bishaan qabbanaa'aadha. Laakiin waqad qaala Allahu azza wa jalla Rabbiin ammoo jedhee jira Quraana keessatti wanaadaa ashaabu nnaari ashaaba aljanna warri ibidda jahannam ni lallabani, ni iyyani, banni haasa'ani eenyutti? Ashaaba aljannatti warra jannataan lallabanii maal jedhaniin jennaan an afiiduu alaynaa min almaa'i mee nurratti gad dhangalaasaa, nurra gannaqaa bishaan irraa, mee nurratti gadhiisaa, ibiddi jahannam nu jabaate, gubanne, qixaane nu jabaate, bishaan nurra dhangalaasaa takka ammoo aw mimmaa razaqakumullah waan Rabbiin isinii kennirraa mee nurratti gadhiisaa jedhan jedhu duuba. Akkas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaaluu inna Allaha harramahuma ala alkaafiriin bar jannati achi keessatti waa argachuun, bishaan argachuu fi nyaanni warra ibidda jahannam irratti haraami bar, kaafirtoota irratti haraami jee deebisaan deebi'aaf jedhan duuba. Kanaaf jalqaba irratti warri ibidda jahannam ka barbaadan guyyaa san bishaan qabbanaa barbaadan jee Abdallah ibn Umar. Kanaaf yeroo bishaan qabbanaa kana dhugu isaan yaadadhee bishaanuma qabbanaa bareedaa kana dhabanii gaafa san gaafatanii dhabani. Yaa Rabbi, ani hoo ibidda jahannam jalaa nin bahamoo nin gubadha waan je'amu dubbiin san na yaachiseetin akkasitti qixaaxa san yaadadhee silaa ana taate hoo akkam jechuufin akkasitti boo'e jee. Kanaaf insha Allah jara keenya, dheebuu guyyaa san, guyyaa warri ibidda jahannam bishaan qabbanaa barbaadanii dhaban san, guyyaa qixaanee keessatti itti jabaate, dheebuun itti jabaatu san, warra dheebuu san jalaa bahu Rabbiin isin haa taasisu. Ibidda jahannam jalaa Rabbiin isin haa baraaru. Wanni khayrii hojjannu farran tana duniyaa keessatti ibidda jahannam jalaa bahuufi. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa hasan darajaa hasan keessatti akki jedhan: ثلاثة لا ترى أعينهم النار، عين حرست في سبيل الله، وعين بكت من خشية الله، وعين. Kaffat an mahaarimillahi jedhan. Nama sadi ija sadi ibiddi jahannam hin tuytu jedhan duuba. Maal eenyu san isaan san jennaan, ija karaa Rabbii keessatti diin Rabbiitiif qabsawaa qaaxiraa bulte. Ammoo inni lammaffaadha ija karaa Rabbii keessatti sodaa Rabbiitiif jecha boosse. Akkasuma ija haraam Rabbii irraa qaqqabatte, haraam laaluu irraa ija isii qaqqabattee deemtu ka haraam hin laalle. Jara sadan kana ibiddi jahannam hin tuytu jedhan duuba. Karaa Rabbii keessatti qabsaa'uun, qaaxiraa buluun, akkasuma sodaa Rabbiitiif boo'uu baay'isuun, haraam irraa ija ofii qaqqabuun akka ibidda jahannama nama hin tuyneef sababa namaa taha. Ibidda jahannama akkan jabaadha, qixaaxa hamaa keessa jira. Qixaaxa hamaa kana jalaa bahuudhaaf haraam irraa iftichuu qabna, qabsoo diin keessatti qabsaa'uudha qabna. Akkaan ibiddi jahannam qixaanni jecha tokko dubbadheen dhaaba insha Allah. Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhumaa inna fi jahannam anna ka'ban jedhe, qaala Ka'b akki jedhe, inna fi jahannama bardan huwa zamhariiru. Jahannam keessa qabbana hamaa tokko, qorra hamaa tokko, bardiin beeytan akkaan jabaa tokko jira, zamhariir ka jedhamu. Yusqitu اللحم عن العظم حتى يستغيثوا بحر جهنم. Akkaan duuba foonnii fi lafee addaan facaasa. Lafee namaa foon namaa lafee irraa gagguuree gagguureeti lafee duwwaatti hambisa, qullaatti hambisa jedhan duuba. Hammeenya qabbana sanirraa, ibiddaa miti beeki, qabbana jechuun ibidda jahannam keessa qabbantillee ni jira, owwillee ni jira, qixaaxa adda addaa jira duuba. Yerooniif qabbanti hamaan sun foon isaanii lafee irraa gajjigee addaan facaase, lafee fi foon biyya biyya baase. Yastagiisu biharri jahannam, ibidduma jahannam owwasaniin silaa nu birmattanii jedhan jee duuba. Lachuu qixaaxa beeka. Qabbanti hammaachuun qixaaxa qabbana nagaa osoo hin taane qabbana fooniif lafee namaa biyya biyya facaasu buusu jechuun mee ilaalme qabbana qixaaxaati. Silaa owwuma ibidda jahannam saniin nu qaqqabdanii, adaraa owwa ibidda jahannam saniin nu qaqqabaati, qabbana kana jalaa nagaa nu baasaa jedhan jee duuba. Kanaaf jala keenya guyyaa san jalaa Rabbiin nu haa baasu. Alaa kulli haal ibiddi jahannam seennaan qixaanni qabbanaatis ni jira, qixaanni gubaatillee ni jira. Achi keessatti qixaaxa gubaatiif bishaan qabbanaa kadhata namni warri jahannam argachuu hin dandahanu. Garuu qixaaxa qabbana hamaa kanaatiif owwallee ni barbaadanii, owwi yoo silaa ka dhufullee taate ibidda jahannam hamaadha waan ta'eef. Kana hunda jalaa nagaa bahuuf arraan tana karaa Rabbii qabachuun nu hundarraa barbaachisaadha. Rabbii keenya sodaanne malee jecha keenyaa fi gocha keessatti, oolmayaa fi bultii keessatti yoo Rabbii keenya sodaanne ibidda jahannam jalaa ni baana, gubachuu jalaahis Rabbiin tola isaatiin nu baasuu danda'a. Warra jannata Rabbiin nu haa taasisu. Hayya Abdul Fattaa dhaabeetiin jira. Rabbiin yaadaaf muraada nuuf haa guutu warri hayyee. Maal dhaabdanii? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lesh dhaabdanii? Waalaikum assalam warahmatullah. Achuma akkana galtaa ana giddimaan. Maal jechuu dhugaa Rabbi. Sodaate jannata argataniya. Ka jannata amma dubbachuun barbaadu Rabbi sodaachuu qabna. Yoo Rabbi sodaanne ibidda hamaa kana jalaa ni baana. Yoo Rabbi sodaanne qabbana ibidda jahannam keessa jiru, qorra hamaa kan fooniif lafee namaa addaan facaase biyya biyya buusee, ibidduma duraan sodaattu hanga ta'e ibidduma sana birmadii tokko siisisu. Akkasuma owwal si jabaatee bishaan qabbanaadhaan nu dhaqqabaa jettee si iyyisiisu. Kana hunda garuu argachuu hin dandeessu, hundaa'uu namni si qaqqabu hin jiru qixaadha waan ta'eef. Achi keessa jiraatta zalaalamitti, summa laa yamuutu fiihaa walaa yaxyaa. Du'uun hin jiru, dulloomuun hin jiru, jiruu jiraattee jireenya bareedaan jiraattu. Duutee lubbuun si keessaa bahee qixaaxarraa nagaan baatu achi keessatti azzabamta duuba. Kana hunda jalaa bahuudhaaf xaa'aa Rabbii qabachuu, Rabbii ofii sodaachuu jara keenya. Duniyaan gabaabduudha. As keessatti rakkoo duniyaatiif jeete namni ilmi namaa biyya bahee biyya namaa keessa dhaqee rakkoo gubbaa rakkoo biraa dabalatee rakkachuu jira. Sun hundi ni beekama mataa mataa keessaniin. Maaliif biyyaa baatan? Rakkoo duniyaa jalaa bahuufi. Garuu achi dhaqxanii rakkoo biraallee gubbaan dabalatan. Garuu rakkoo ibidda jahannam san jalaa bakkee bahan hin jiru. Biyya qayyarachuun, biyya jijjiirrachuun tokkollee hin argamu achitti. Yoo sitti tole tole, yoo hammaate warra ibidda jahannam taanan qixaatuma duuba. Kanaaf muttaqtoota ta'uudha qabna. الأبرار في نعيم وإن اشتد بهم العيش وضاقت عليهم الدنيا، والفجار في جحيم وإن اتسعت عليهم الدنيا. Warri Rabbi isaanii sodaatan abraaronni, warri jechaa fi gochi isaanii sodaa Rabbiitiin dubbatan, sodaa Rabbiitiin hojjetan, amrii Rabbii tiifatan, yoo jiruun duniyaa وإن اشتد بهم العيش, yoo dunuun duniyaatti rakkatte illee, akka barbaadan yoo dhabanillee, لفي نعيم, qananiidha isaan akhiraatti. Duniyaan hanga feete nama rakkatullee ati Rabbii kee sodaatte nama Rabbii fi tiifatu eeggatu taanaan, wallahi isan booda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qananii zalaalam keessa si galchuudhaaf taha, warra dunuun duniyaa sin rakkatte illee jechuu. والفجار في جحيم, warri immoo fujjaartonni jajalloon jajjaboon, warri ajaja Rabbii hin goone, warri akkuma lubbuun isaanii barbaadde jiraatu, wama rabbuun isaanii fi shayxaanni jaallatan gaggeessu, ka yeroo isaanii bakka hin taane qisaasu, ka hojii isaanii umrii isaanii bakka hin taane keessa fixan, warri amri Rabbii cabsu في جحيم. Ibidda jahannam keessatti tahuudha. وإن اتسعت عليهم الدنيا، yoo duniyaan hanga feetetti bal'attillee، yoo itti toltellee، yoo waan barbaadan qabaatan، makiinaa qabaatanus، fooqii qabaatanus، xiyyaara qabaatanus، akka fedhan bakka fedhan jiraatanus، lafii jahiim akhiraatti ibidda jahannam keessatti waywaachuudhaaf tahani. Hadiisa reefu dubbanne san, hiree warra reefu dubbanne san dhandhamuudhaaf tahani. Kanaaf jara keenya abraan Rabbiin nu haa godhu. Warra toltuu dalagu, warra waan Rabbiin jaalatu hojjetu Rabbiin nu haa taasisu. Warra yoo rakkoon duniyaa ni keessa silas duniyaa kana keessatti nafu yeroo gabaabduu booda keessaa hin deemaa jedhee warra karaa Rabbiin jaalatu irra jiraatee rakkoo hunda irratti sabare Rabbiin nu haa taasisu. Duniyaan gabaabduudha, biyyi keessa yeroo gabaabduu booda keessaa deemtuudha. Garuu hamtuun jabduun akhiraa san waan ta'eef guyyaa waywaannaa san qixaaxa hamaa san jalaa bahuudhaaf warra ajaja Rabbii isaa geggeessu Rabbiin nu haa taasisu. Warra qananii jannataa san argatu san Rabbiin nu haa taasisu. Warra ibidda jahannam jalaa nagaa bahee jannata keessatti inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada jedhamu san Rabbiin isin haa taasisu. Isin bar jireenya yeroo hunda fayyaa malee dhukkuba tokkollee hin argatanu, lamuun dhukkubsattanu, qixani tokko hin jiru. Wa inna lakum an taxyaw falaa tamuutu abada, qananii kana keessatti zalaalam jiraattan malee hin duutanu. Wa inna lakum an tashibbuu falaa tahramuu abada, as keessa dardarummaan, dargaggummaan, dubrummaan isinirraa hin dhumu bar, zalaalamitti dulluma nagartanu. Wa inna lakum an tan'amuu falaa tab'asuu abada, isin bar as keessatti qananii malee ciqqii tokkollee walin agartanu. Ka Rabbiin jiru san Rabbiin isin haa taasisu. Jannata dhaala, jannanni arraan tana galata hojii keessaniiti ka Rabbiin guyyaa qiyaamaa jedhu Rabbiin isin haa taasisu. Kanaaf jara keenya qixaaxa hamaa san jala warra bahun hundaa Rabbiin nu haa taasisu. Ka jannata yeroo biraa dubbanna. Qixaanni ibidda jahannam akkaan jabaadha. Jabeenyarraahi bishaan qabbanaa'aatti nama iyyisiisa. Yaa Allah, qixaaxa qabee yaa warra jannata, bishaan qabbanaa'aa nu qaqqaba mee, nurratti gad dhangalaasa, waan biraa qabdan nurra gad dhangalaasa jechuun namni isaan dhaga'ullee hin jiru. Bilaashuma akka ta'an dhabuudhaaf iyyani. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inna Allah harramahuma ala alkaafiriina, waa takka waan jannata keessaa takka illee kaafira irratti haraam godhe argachuu hin danda'anu. Qixaatuma qixaaxa irraan dabalaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo qabbattitti hammaatee foon lafee isaanii addaan facaases owwuma ibidda jahannam duraan sodaatan sanaan nu qaqqabaa jedhani. Garuu yoo owwa sana hin dhufan qarma qixaaxa irraan dabalu malee furmaanni takka illee hin jiru waan ta'eef jabaachuudha qabna. Jiruun duniyaa yoo hanga feete rakkatullee, yoo Rabbii keenya sodaanne, wallahi Rabbiin akhiraatti nu qananiisa, qananii zalaalam keessa jiraanna. Qananiin duniyaadhaa yeroo gabaabduu booda namarraa deemte. Takka abbaa dhiisee keessaa deema, takka isiin namarraa deema. Yoo deemtes qabeenya kee guutuu dhiiftee deemtaa, yoo isiin si biraa deemtes miskiinummaatti hafta. Garuu qananiin akhiraadhaa zalaalamitti jijjiiramuu qabu. Rakkoon san boodaan dhufu waati sodaattu hin jiru. Eega yeroo tokko qananii yeroo tokko rakkadhaa jechuun hin jiru. Qananii walitti dhaabbata, umriitti duuf dullumni hin jiru waan ta'eef warra akkasitti kaa duniyaa kanarratti obsee, rakkoo duniyaa irratti obsee, karaa Rabbii irratti of qabee, osoo lubbuun karan taane deemuu jaallattu, osoo sheexane karan taane nama yaamuu warra didee jabaatee qabsaawee jannata argatu Rabbiin isin haa taasisu. Isin irraan dhaaba insha Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار jecha jara keenya warra haajaa dhaammates asuma illeen harka baasuu jirti. Mee harka irraa fuunee hayyee sagantaa dhaabinaan jettuun nin dhaaba. Hayyee asuma. Illaa dhaabe isiniin jedhaan jiru. Du'aayee ustaazoliin ammallee hin dhufne. Akkanatti obboleettiin keenya tokko quraana natti jabaateeti, tokko obboleessi keenya illee, isin kaan immoo akkan abbaa manaa koo hajjii fidadhu. Immoo feessa namni biraa garuu hanga jiraatu haaromsuu qaba. Yeroo hundaa'u miizaana jaalalaallee beekuu qabdan. Ati fi innillee walumaanuu akkuma gaafa duraa walitti wal hawwitanii walitti dhuftan. Namni loon ta'uu hin qabu. Loonuu yeroo fedhii walitti wal barbaadde san booda wal hanga wannaatti, hanga guyyaan fedhii gahutti hedduu dhimma waliin qabdu jedhan. Akkas ta'uun hin barbaachisu. Nama ta'uu qaba. Miizaana jaalalaa eeggachuu qaba, beekkachuu qaba, haqa walii beekuudha qaba. Garuu kan asii immoo birriin itti ergee badii hojjeta jettu kana, yoo ka badiin akkanaa ka deemu taate birrii erguu hin qabdu. Garuu yeroo akkana jiru abbaa manaa keetiitiin maallaqa ergin jechuu miti. Badii irratti ka gargaartu yoo ka ta'u taate, sababa kee maallaqa keetiin ka badii hojjetu taanaan of eeggannoo godhuu qabda. Kana dhaamsa sumaanis siin jedha. Waan biraallee kana bira jabeessee dubbachuu hin barbaadu. Maal jette, Sumayyaa? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam, nagumaa, fayyaa keessanii? Hundumti keessanii kan jalaa kan gubbaa. Nagaa, alhamdulillah. Ayyee, maashaallah, tabaarakallah, bakka Rabbii nagaadhaan kan dubbatee isaa kanaan isin gahee. Wallaa obboleettiin keenya tokko. Amiriidhuma wallaahi natti jajjabaate. Yeroon salaataa ka'u na mussiisa. Yeroon immoo ammas markata seenuudhaa ka'e na mussiisa, na boosisa. Wallaahi rafiitiidhuma kana natti buuse, waan isaa hin beeku. Akka Rabbii waa hunda kanayyuu Rabbi narraa laaffisutti du'aayii naa godhaa jette. Ammas tokko immoo wallaahi baay'ee na dhukkuba jiruu biyya namaa keessatti, akka Rabbiin na aafihuu jette. Ammas tokko immoo wallaahi haadha koo akka malee dhukkuba, akka Rabbiin qalbii koo na fayyisutti jette. Ammas tokko immoo akkuma kana wallaahi yedduu an namaan jaalladhu yedduu namni bu'ee wallaahi gargar nu baasuutti jira, akka Rabbiin nama kanallee qajeelfama godhee jedduu keenyaa baasutti jette. Baarakallaahu fiikum, lakkoofsa tokko irra goraa ustaazii, maal jechuun? Lakki asan taateese inshallah wayidhaa baay'ee. Abshire, wayifin as ta'uu filadhaanise. Maasha Allah, dhaamsa obboleettiin keenya gad waa'ee baay'ee nutti himte. Asumaanuu lafa duwwaa argeeritti of jiraane, ustaaza yoo jiraattan ol bahuu dandeessani. Akkamitti ati qofti of taa'u osoo hin taane anan geessin dhuftaniiti jeeti. Yoo lafti namni ka jiraatu taate ol baanan karaan banaadha jecha. Rabbiin warra dhaama du'aa obboleettiin keenya dhaamte hundaafuu Rabbiin haa milkeessu. Ka haati dhukkubu haadha fayyisee Rabbiin qalbii isee haa fayyisu. Kan rakkoo adda addaa kan immoo mucayyoo dhukkubu, kan ibaadaa godhuun itti ulfaatu, Quraan itti ulfaatu, boochisu, Rabbiin fayyaa gaarii isiidhaaf haa kennu. Nama baay'ee egaa ruqiyyaa sharciyyaatti goone inneeti shariika dhabaniiti dhiifne nama hedduu jechuudha. Ruqiyyaa sharciyyaa ka ruuhiyyaa jira, badaniyyaa jira. Ka nama dhukkuba qaama dhukkubutti godhanu, ka akkasuma qalbii onnee dhukkubduuf itti godhanu hedduu jira. Itti goone inneeti kalee dubbannee isaan hundinuu shariika of bira hin qabanu. Nama namatti akkas godhuudhaaf yoo namni nama bira jiraate malee hin ta'u jedha keenya warri kalee wanna jettan asumaan waan isinii himu, nama baay'ee kan hin dubbise namni bira jiraatu malee kophaa isaa osoo mana arabaa jiru itti godhuun ta'u. Yeroo itti jalqabdee dubbii wal qixa geesse iyyuu jira, boo'uu jira, ka'anii fiiguudhaaf yaaluu jira waan ta'eef, mallattoo adda addaa qaba waan ta'eef, san immoo namni nama bira jiraate malee hin ta'u. Kanuma keessa dhiifne jara keenya. Sila wanni akkana wallaansisaa laafaadha haqiiqatan, garuu namni nama bira jiraachuu qaba. Akkanumatti mana arabaatti godhamuu hin ta'u. Takka shariika of biratti yaammatu, takka shariini bira jiraachuu bira jiraate qabuu danda'uu qaba lafatti. Kanaaf dhiifne, insha Allahu ta'ala Rabbiin haa fayyisu. Kan isii dhukkubus shayxaana insiitii fi jinni Rabbiin irraa haa kaasu. Akkasuma kan haadha dhukkubus haadha Rabbiin haa fayyisuu fi warra amma reefu obboleettiin keenya nutti himte hunda Rabbiin haa milkeessu. Yaadaaf muraada isaanii Rabbiin isaanii haa guutu. Ka dhukkubu fayyaa, ka rakkate rakkina keessaa bal'ina, kan ammoo amriin Quraanatti jabaatu Rabbiin fahamii haa kennuu fi Rabbiin haa laaffisuu fi waan isaan niyyatanii fi barbaadan hunda Rabbiin isaaniif haa kennu, waan sodaatan jalaa Rabbiin haa baasu. Asmaa kanas Rabbi haa milkeessu, yeroo hedduu ba'aa baattee baattee ol deebi'uu jirti waan ta'eef niyyaa isii Rabbiin isiidhaaf haa guutu. Asu ayyee. Nama meeqatu waiting jira ustaazoliin gadi bubu'aa shamarroonni ustaaz nama sagantaadhaan salaatiin deebi'an illee nama hedduutu waiting jira. Sa'aadan ilaaltan warra waiting jiru maal jechuu? Abshiraa gaa'ina garree ol haa baanu inshaallah. Gama kiyya goraatii warra waiting jiru kana ilaalaa, nama hedduutu jira, gadi bubu'aa mee shamarroonni du'aa eeken aamin jennaa. Rakkoo meeqan nutti jira obboleewwan kiyya. Yallaa. Gaaf tokko intalti tokko Nabi Muhammaditti sallallahu alaihi wasallam ketteen, yaa ergama Rabbi jette, bar ani yeroo hunda nan gaggaba, gaggaban natti baay'ata, na dhiisuu dide. Yeroon gaggabu kana immoo uffata narraa banama, qaamti koo duwwaa qullaa na hafa, mee akkamuma jetteen duuba. Akkas Nabi sallallahu alaihi wasallam Rabbi naa kadhu jennaaniin, akkas jennaan Nabiin yooniif obsite jedhaniin jannata sii jira jedhaniin. Yoo dhukkuba kanarratti obsitee sabarte jannata siif jira, takka ammoo du'aan sii kadha jennaan, hayyi eega jennanni obsuu dhukkubni kun na deddeebi'uu irratti eega jennanni kanaa jiraatu taate, hayyee irratti obsee jannata san argadha, garuu akka uffanni narraa hin banamne naa kadhu jennaan, Nabiin sallallahu alaihi wasallam hayyee akkati yeroo gaggabdu uffanni sirraa hin banamne Rabbiin sii kadha jedhaniiti, yaa Rabbi eeguu isiin gaggabdu uffata irraa hin banin jedhanii du'aa godhaniifi. Akkasitti intalti sun gaggaba sanirraa hin fayyine, garuu uffanni yeroo isiin gaggabde irraa hin banamu. Akkasi jannata Nabi sallallahu alaihi wasallam himanii fi yoo dhukkubaa fi waa hundarratti obsitan Rabbi subhaanahu wa ta'ala jannata isiniif kenna. Nabi sallallahu alaihi wasallam namni dhukkubsatu Rabbi waa hunda nama mokkoru, takka fayyaadhaan yaada adda addaatiin dhukkubaan kasi mokkoru, haala maasiyaa tokkollee hin qabneen Rabbi quunnama jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu dhukkubni yoo irratti obsanis gaariidhuma. Dhukkuba isin miidhu Rabbiin isinirraa haa qabu. Dhukkuba qaamaa ka qalbii Rabbi isinirraa haa qabu. Ka isin qabe irratti immoo warra obsu Rabbiin isin haa taasisu. Milkaawaa milkii duniyaatii fi akhiraa waliin argadhaa isiniin jecha gara ustaaza lakkoofsa 3 dabarsinee eega isaan daqiiqaa 5 keessa fayyadamanii booda yaada qabdan isinirraa fuuna inshaa Allah. Ustaazni illeen sagantaa daqiiqaa isaanii keessaa hanga tokko dhaamsa bareedaa gabaabaa bareedaa nuu dhaamanii hanga tokko immoo du'aa'iidhaan akka nuu goolaban asumaanuu dhaamsa itti dabarsinee isaanii wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Ustaaza lakkoofsa 3 itti fufaa yoo bira jiraattan. Allahu akbar. Sa'aatiin Laylatul Qadriin taatee dhiiroo. Ustaaza kiyya naa obsitanii daqiiqaa shanii waan nageettu illee natti hin fakkaatu. Hamma danda'ame ni yaala insha Allah. Bismillahi irrahmaan irrahiim. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد أخوتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساعة the timing is gold جنة الله الوقت كالسيف تججرم تدبيني لمت ساعة دقيقة شاني ورب العزة والجلال وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداء إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا به لعلهم يرشدون. يا جماعة الخير ربي قدان التهي مال جده وإذا سألك عبادي يا محمد عليه الصلاة والسلام قبرنتي يا يوسي قبرنتي يا يوسي قافتي وربي كين فقون جرم خلول تجرى جايوسي قافة أني فإني قريب أني إسنتي خلو جرى جديتناهم جدا حاجة هدى أماكي سنتالا خلو إسنتي جرى أجيب دعوة الداعي إذا دعاني كدانا من كدتيني أوادا في زم بلو تكنواني بو أن إني بالله أمين يالو جدي زم جديت رمضان كيسلا كوفيري تهي كزام بخالا ربنا ميرو جد لا أجيب دعوة الداعي إذا دعاني ni dhagahanii awwaadhaa fi nama na kadhate kadhaa nama na kadhatee jedhe bar. Naam. Falyastajibuuni qaalii gibulleኝ. Waadaa na haa galanii. Falyastajibuuni waliyu'minuu bihi natti haa amananii. Akka natti hin kafarre obsa dhabanii sabrii dhabanii. Maaliif maaltu sabrii na dhoorga? Amannee jirra, salaataa jirra, soomanaa jirra, sadaqaa baasaa jirra, miskiina gargaaraa jirra, eegana gartanii ani islaam ofiin jedhee jira. Achi booda rabbiin kiyya ammoo na qormaata, na dhibamsiisa, na rakkisaa, na cinqaa, na beelahaa, inni beelahaa maal taha kun ammoo gamoo ijaaraa, ani ammoo mana kiraa keessatti ji'awwan kafala dhabee rakkadha. Yeroo kana keessatti rabbiin kunoo akkana na rakkisaa jira maaltu dhufare chaalenjii guddoodha. ትልቅ ቻሌንጅ ነው። ትልቅ ቻሌንጅ ነው። Maaliif rabbiin maafa na azaba ma badii ma dimal qaba jecha jedhamutu dhufa. Badiin nu qabnu hedduudha ka rabbi nu obse nu sattaree jiru. Jechi sun jecha hamtuu islaama irraa hin eeggamnedha. Islaama irraa hin barbaachisu jechi sun. Hayyee achiin booda maaltu dhufaree ani urguma islaamummaa tana faana deeme eegana gartee rakkoo malee homaa argutti hin jiru lakkee akkuma namni eegana Yesuus geetanuu jedheetuma eegana jiruu bareedduu jiraatu jiraadha. Maal ta'aa jira namichi sun? Hongoo zalaalamii hongahuu deemaa jechuudha. Kanaafuu falyastajiibuu lii waliyu'minuu bihi. Waadaan haa seenanii akka natti haa amananii akka natti hin kafarretu rabbiin eegana kiraateeriyaan rabbiin nuuf kenne kan nuuf qabe kanaan. Si galtee? Kanaaf rabbiin waan si jaalatee fi dhibeedhaan rakkoodhaan beelaan dheebisaan cinqaan garaagaraatiin chaalenjii sitti fida. Chaalenjiin sun ammoo chaalenjii nabiyyana Ayyuub alayhi salaam keessa dabreedha. Nabiyyana Ayyuubiin rabbi jibbeetii kan eegana gartanii qabeenya hundarraa dhabamsiisee hiyyeessa isa godhee isa rakkise. Nabiyyana Ayyuubiin alayhi salaam eegana rabbi jibbeetii kan ilmaan 12 irraa ajjeese. Nabiyyana Ayyuub alayhi salaam rabbi jibbeetii ka amata 18 rabbiin eegana fayyaa isa dhoorgateen isa dhibamsiisee biyya keessa baafamee balfa keessa gatame. من كان لله كان الله له نما ربي افتح ربي تهافي اتشي بود ربيني نبينا ايوب جرو عجائبات جراتي ديبسي درققما ديبسي ربي ساوات سبحانه وتعالى. كنافو اوبسا جچو برباديت. Rabbi nama jaalatu qormaata kirri irra oofa. Man yuridillahu bihi khayran yusibu minhum. Eegana namna Rabbi khayrii isaa fedhe islaamummaa keessatti, nama khayrii Rabbi isaa fedhe islaama tahee, Rabbi balaadhaa isa mokkora. Erga sani hoo bal'ina Rabbi isa baasa. Alaa inna silata Allahi lghaaliya, ya Allah egaa wudd naat, meeshaan Rabbii wuddiidha, qaaliidha. Alaa inna silata Allahi wahiya aljanna. Alaa, dhagahaa, meeshaan Rabbii wuddiin sun jannata. ጀነት እኮ በጣም ከባድ ናት። ዝም ብሎ ከተፍ ብሎ ከመሬት ተነስተሽ ጀነት የምትገቢ በር አይደለም። ብዙ መስፈርቶች አለ፣ ብዙ criteria አለ። Kana wanti jirtu. Kanaafuu du'aa'immaan tanteetu tasamaraan itti godhamtu, du'aa'immaan tanteetu sasirraa qeebalamtu, yoo ati Rabbiin sodaatte, yoo ati waan eegana challenge si mudatu kana challenge ta'uu beektee itti amante. الدنيا سجن المؤمنين وجنة الكافرين. Duniyaan ganda eegana hidhaati mu'mina. Mana hidhaati marramaanaat. وجنة الكافرين ለካፊሮች ደግሞ ጀነት ናት። Hayyee, dhumte, irra dabree daqiiqaa 5 dhaabuu ustaaz. Eeyyuwa, dhiifama garuu. Kanaaf insha Allah haa obsinu jechuun barbaadeeti, amma inni dhaaba insha Allah. Bismillahi rahmaan rahim. Rabbi isin hajaa teessan haa baasu, abrii jabaatti Rabbi isin haa laaffisu, yaada muraada keessa Rabbi isin haa godhu, yaada muraada keessa Rabbi isin haa gahu, fooqal muraaditti muraada Rabbi isin haa gahu. Ijoollee dhibamte Rabbi nu haa aafiyu, ka haati irraa dhibamte Rabbi nu haa aafiyu, ka abbaan irraa dhibame Rabbi nu haa aafiyu. Ijoollee biyya Sacuudi Arabiyaatti eegana gartanii hidhaa jiruun isaanii hidhaa taate, ta feestaalii uffataattu, ta nyaatan argane, ta garaan beela, yaa Rabbi, yaa Rabbi, murtiin isaanii si bira jira, galmee isaanii naa bani yaa Rabbi, fatihima yaa Rabbi nuufit. Ta'aab eegana ilma dhabe finna dhabee jedhaa jirti. Ilmi kan kee ilma hikmaa qabu Rabbi si haa galmeessu. Maaliif jennaan, eegana gartanii halkan Laylatul Qadri khayrun min alfi shahrin, halkan eegana gartanii ibaadaan halkan takka ibaadaa eegana caaltuudha ibaadaa ji'a 1000. Rabbi sin haa kennu. Abba, ፕሮግራም ላይ ነው ያለሁት። ፕሮግራም irra jira. Eegana gartanii hajaa teessan haa baasu. Maaliif jennaan, ويفرق في أمر حكيم. Eegana gartanii halkan Laylatul Qadri kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala amri hunda keessatti murtii dabarsa. Subhaanallah, murtiin tantee haa dabartu, ilmaan sii haa dabartu, ilmaan Rabbi eegana gartanii murtii ilmaa keessa Rabbi sii haa dabarsu, murtii eegana gartanii fatii khayri Rabbi sinii haa dabarsu. Warra si dhukkubaa jiru fayyaan tantee sii haa murtuuftu, warra dhabdee jirtu dhaba eegan argannan Rabbi murtii sii haa dabarsu, warra eegana jiruun si ulfaatte jiruu tante si laaffisuudhaan, jiruu tante fatii godhuudhaan Rabbi murtii si haa dabarsu, warra eegana bultii si dhibde bultii tante bultii eegana amanamtuu ta hadiisaa fi sunnaan gadhaabatte Rabbi si haa murteessu, jiruun tante eegana jiruu fatihii haa taatu, biyyaa biyyee teena Rabbi nagaa haa godhu, bakka geette Rabbi sin haa tiisu. Yaa Rabbi nuu dhagahi, yaa Rabbi nuu dhagahi, yaa Rabbi nuu dhagahi, yaa Rabbi nu nassari, yaa Allah. والجنة. اللهم افتح لنا يا أرحم الراحمين برحمتك يا رب العالمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا الكافرين. ربنا آتنا في الحسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hedduu nama maqaa islaamummaa bichaa qabatee islaamummaa maalummaa hin beeyneen azabamaa jirra. Inshallah maraa Rabbi haa qajeelchu. Kanaaf nagaa keessanaa jiradha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وجزاكم الله خيرا. Baay'ee galatooma, alfaadhaa isinin jenna ustaaza. Dhaamsa dheeraa nuuf dhaamtanii, nama hundaatu dhaamsa isin dhaamtan irraa warra fayyadamu Rabbiin nu haa godhu, warra qalbii gurra qalbii qaawuun dhaggeeffatee hojitti hiika Rabbiin nu haa taasisu, warra gorsuma qofa baay'isee takka gorsa baay'ee dhaggeeffatee akka walaloo godhetuma lafatti naqee dhiyeessuu miti, warra qalbiitti qalbiirra buutee gorsi kun hojitti fayyadame Rabbiin hundaa'u nu haa taasisu. Egaa gurri waan dhageesse hundaa'uu qalbiitti dabarsuu qabdi. Gurra qalbiitti qabu Rabbiin nuuf haa taasisu, hojitti hiikuu Rabbiin nuuf haa laaffisu. Gorsi baay'een godhamaa jira bakka hundarraahuu, ka gorsuu fi ka gorfamus warra hojitti hiiku Rabbiin nu haa godhu jecha. Guyyaa qiyamaadhaa nama ilmi nutilleen gahama beeka nuti yeroo hin jiru, warri waa isin dura dhaabbate isinitti himu kunis Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Nuti hoo itti hojjechaa jirra waan jedhamu isin wanni isinirra jiru. Waan nuti himnu nurraa dhaga'uudha. Kan itti hojjechuu keenya hojjechuu jirra moo hojjechuu hin jirru Rabbuma qofa beeka. Sana guyyaa qiyaamaa itti gaafatamuu teenya. Guyyaa qiyaamaa irra hamaan qixaaxaa warra caalima jedhan, warra ilmi beeku kan ittiin hojjanne jedhan dhuga. Warra ibidda jahannam keessatti har'a duniyaa irratti namatti hima ofii ittiin hojjetu, garuu ibidda jahannam keessatti meeshaa garaa isaa keessaa gad naqaniiti meeshaa garaa isaatiin ibidda jahannam keessa naannaa jedhan, ofirra jedhan akkana shir shir. Warri har'a duniyaa irratti daawwaa isaa dhaggeeffachaa turan irratti walitti qabamanii, maal yaa sheeka balu, yaa ustaaza balu, duniyaa irratti akkasin nu gorsaan turre, daawaa nu himaan turre, hamtuu irraa fagaataa nu jechaan turre, gaariitti nu.